Akkam jeen itti deebi'a hoo qulfii mana keetiitis kanumaami qulfiin akka nitellee Akkasiin miti ree Kalaas kalaas kaa. Laala, abbaa. Isittiin si deebisaa jechuun maal jechuun baga osoo inni karaa dheeraa wajjin deemee gabaabdumatti akkana onneeti. Lakki eega gartee karaa kanaan dhufte osoo karaa dheeraa wajjin hin deemin baga dhiyuma tanatti waan kana hundaa humnaan hin Lammata ta'e. keessa gabbaa'in jee bar dura hojii haasawina. Maal hojii haasawina? Haasawaa balleessitee bar. Haasawaa itti balleessitee bar kalaas nageetta ittiin deebi'anuumi ati ittiin hin deebisini. Caalaa aarseetiin jira gaa kunooti. Caalaa kol deebii taa'e haa. Eessattiin ol deebi'ee ta'a maarti? Eessattiin bakkaan itti ol deebi'ee taa'uun qaba? Kol deebii taa'e yeen tasgabbaa'ina. Kol. Bakkaan itti ol deebi'ee Piraankiin taa'uun si qaba? godhu jiranii kottu. Maali piraankiin? Piraankiin maali? Noo kaameeraa kol laalila. Mee kaameraan? Koo koo. Hai hai. Piraankiin si godhu jira. Kaameraa kaattee wallaahi akkatti fuula bareedaa kanaan si balleessa wallaahi. Kaameraa dho'ifattee kan na godhu jirta? Aywa. Eh? Piraankiin si godhu jira. Aboo yoon an sirraan dalagine. Arras laafame. Yaa kan rabbii keetii guggooftu fuula ta'uu badhaafamtee ummata rasuula ergama rahmataa leenca ija. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya jirra jirtu jirra gaa kun alhamdulillah as geenye jirra. Har'a wardaan maaliin nu dhuftee jechuun keessan hin oolamu. Har'aan tana waan addaatiin qabadhee dhufe biraankii haa biraankii ni beektanii. Har'a biraankiin qabadhee dhufe eenyurra jechuun keessan hin oolamu namni nan irratti dalagu deemus caalaadha. Yaanni kiyya egaa yaanni biraan kan yaanni biraan kiidhaan waan inni irratti dalaguu deemus waan biraatii miti kimiyattiin si deebisaa an sin jaaladhu kimi bira narraa deebiin jaanii waan inni jiru kan waliin laalu taha. Inni ammaaf hin jiru gabbihee alaa waa fidachuu kuta yeroo inni ol deebi'etti anis hangasi kaameeraa kiyya dhokeffadhe qophaa'ee taa'ee eegaan faana turaadhaan galma viidiyoo teenyaa. Seen. Salaam alaikum. Waalaikum salaam ni bar. Akkam? Nagaan. Waan ture. Hin turre. Maal jirta? Maal godhu jirta? Buna eenyu ficha? Buna nu guchime? Buna si'achaan jaa'isu jira ree. Har'a hin qamaanuu hin qamaanuu jettee buna maal irraa dhiyeessitaa? Waa'ee eega dhiyeessite kaatti. Buna dhuguun aadaa teenyaa bar nuti. Hayyeetti kichi. Bunaa fi maal hin dhabinaa jette Oromoon. Bunaa fi jaalala hin dhabin aadaa. Maal jirta? Maal yaadu jirta? Wanni yaadnu dhabamteetti. Iida iida fakkaattaa warra namaatu. Iddinis dhufte faayida idilma jejjennaa wayi. Wal jala geesseetta. Shurbuqaa siitillee na Ayyee Ramadaan nu kute yaa Rabbiin gaa warra khayrii Ramadaana san kun nama Rabbi nu haa godhu maleedha. Khayrii Ramadaanni qabu warra argate Rabbi nu haa godhu. Furruqiin jaagaa'e. Shabji. Ittiin jiraame maasha Allah maasha Allah maasha Allah Akkam jira? maasha Allah. Buna ajaa'ibaati wallaahi. Ummaatii takka na yaadachiise har'a bunni kee wallaahi maasha Allah. Wallaahi maasha Allah. Galatoomee. Takka naati haasa'e mee odeessi. Raasoo numaan qaballe silaa dhiifachuus numaan fedha haasoos numaan fedha. Maa dhiifatta duba waan haasoo eega qabaatte waan qabdu san numaa haasa'e. Yoo waan siin tolle taate. Maali wanni naan tolle kun? Wanni naan tolle siifis hin toltu bara. Maaltuma akkana si dhibe yaa maal hangumaan si biraa gabbeetumaan dhufe mi wayin fagoollee deemu maal dhageesse? Nama dhibde wallaahi. Maaltu si dhibe? Akkaan jee si himuufi maal jeetiin si himaan dadhabe. Ajaa'iba. Maali sheexaanaa si seene hangumaan si biraa gabbee moo? Maal dhageesse? Maaltu baara yoo? Akkam jeemee akkaan si himu feetatu. Maali hangumaan hangabbeetti bilbilli si bu'ee ture dhiro? Bilbila wayii si bu'e? Hin buune laa. Duba maali? Hoo mana keessa jira. Maali wanni isa keessa jiru mee naa himi Qalamiin gaa. baafadhaan dadhabe garuu muddame akkam jeetiin si hima. Naa himi naa himi nan dhoysini. Naa himi naa himi nan dhoysini. Naa himi gaa. Lubbuu nutti hin guraarin kaasa. Maali maaltu maal ta'e maaltu maal dhageesse? Buna dhuge iyya siifin hima. Buna niin dhuga niin dhuga isoo naan himne akkamittiin dhugaa'u. Yaani miira biraa keessa hin galtu gaa. Maali siin? Yoon si hime miira biraa keessa Yaa hin Rabbi na galtu. baasi gaa. Maaltu maal ta'e? Maal dhageesse? Yoon si hime miira biraa keessa hin galtu hin jee bar. Yaa bogaa tana Mee murteessu. sin loltuu natti sin dubbattu. Murteessuu natti ulfaata. Itti si yaaddu. Hangaan dhaga'utu afachuu dadhabe maali himi kanatti hin guraarin himaa kana guraarta. Lubbuun narraa bootu hin ta'e. Anuu na dhibdee akkaan jee naa afaanii ba'uudhaaf. Hayyee inni nu saatii dubbadhu hayyee. Inni nu saatii dubbadhu hin dubbadhu. Maaltu maal ta'e mee naa hima kaasa. Maaltu hin ta'in isa wanni ta'ee deemu jirutu maal? Aruusaaf jirte. Aruusa Aruusa godhanne. keenyama. Maal laata aruusa nagaa? Akkamiin dubata aruusa irra jabduu xiqqi si qabate. Jabdu wallah. Maali isiin tun? Natti himi kaasan natti hin guraarin lubbuu. Kimiyaatu? Kimiyaa. Maal taate? Meetu akkam jeetin siima. Kimiyaa maal taate? Maal taate jeen si dhufte? Natti hin dhufne. Hin dhufne natti. Maali raftee turte hangana si biraa gabbee manaa magarte? Manaama maaltu na haasa'e keessaafuu buna irratti manaama haasa'a. Lakki hangana si biraa gabbee kanatti sumaa gaa waan ufiti jeetu gabbee. Hangana gaa yoo waasi seenanii gartee haa gaduma ciifteellee manaa waa garte jeeti malee maal taateen jeera amma kimiyaa si dhuftee moo si bilbilte moo? Maali sodaa isin lubbuu bakka hin dhabde? Hin sodaanne silaan isi sodaadhe isi dhufa. Duba maali naa hima kanatti hin guraarinii rakkoon ta'e maali amma? Buna dhugeeyyee buna dhugeetiin siimaa na dhibbee. Akkam. Buna dhugeetiin siima. Natti himi natti amma Wanni hin jee bara. waa walloo isin hin beeknu beekte amma dura. Wanni hin jee. Mee akkam jeetiin? Maali wanni akkana si dhibee kunati? Isaan akka yan dhageenye dhuufuu marii qabdu na jooytu jedhani. Waan si dhibee kana naanis gahi kaan waliin mari'anneetu furmaata itti goona maali isiin tun? Akka na dhibdee baruudhaan hudhame. Maaltu maal ta'een jee bar waan uumamee jira hanganatti. Akka ilmaan kee keessa deebitu hubadha. Akkam? Ilmaan kiyya baraan takkaa jibbeetis hin beeku. Hogguu jettu mee adda baasi hogguu jettu. Ijoollee tiyya naa fiduu deemta. Isaanuma keessattuu akka deebituun fedha isuma ijoollee teetii fi haadha mana keetii. Maal jechuun? Duraan maa keessaa na baafte gidduma san keessa maa nan dhiisin? Amma sirraa itti aansaa haa isinis. Ma akkamiin beekte sirraa usii? Hai hai hai. Jaalala tiyya qabdu jechuudha akkana taanaan duraanuu na sobu jirta jechuudha. Siin jaaladha wallaahi. Nas akkaan godhuun dhabee siin na waywaachuu jirti. Akkam jettee si waywaatti? Naa deebisee ati dhalaa miti. Jettee na waywaachuu jirti. Jetteetii himee biratti si deebise naan jette duraan maa na baaftaa Akkamiin duba. godhuu qaba duuba. Hai doonuu duraanuu waan hin jaalattu beekaatuma gartee fili atis Bas duraan ibsi jaaladhee xiqqisho. Amma garuu. Namni guyyaa bofaa harkan kee malee isaan Oromoon jettu san. Godhu jirti. Amma sitti himutti hin jiru malee. Hammi galgala ganama abbaa mana kiyyaa naa deebisee. Hai waluu quba qabdan jechuudha akkana taanaa wal quba qabdanii uqa. Siifisii wal quba qabdanii uqa. Na dawwalu jirtu akkamiin godha duuba. Ammaa ordii harkadhee rabbiin maa ordii naa kanne kaniin an jedhu elloo siifisiinuu harka tokko taatanii walii galtanii waan kana godhu jirtanii. Mee akkam godhi jetta duuba. Na waywaachuu jirti. An garaa si nyaattu Hayyee. ijoollummaan tun garaa si nyaattu. Hayyee. Ijoollummaa tana arifadhu. na Namni jetti. akka itti Oromoon dhageesse namni karaa namaa wajjin deemne harree namaan fiiginii jedhe. Maaliif jecha kun jechuun maal jechuun beektaa? Si wajjin karaa waan hin deemneef harree yoo sii fe'ee si gaggeessees yakkisee harree ba'aa mogga takkatti mizaansisee Isiinis si yoo kan sirrooytu taate yaaduma ilmaan keetis wayyaadha na fakkaate anis. Tanumaaf hin jee malee an biraatu miti. Atis ana sobdee maa hordi? Wayyaa rabbii kiyyaa nasiibuma akkamiin qaban? Kimee biratti si deebisaa naan jette akka jettu fixxee waanuma jettu fixxee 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 fixxeetuma. Isiin natti hin dhufe gaa isiin na waywaachuu jira. Siin jaaladha maaliif naan jette? An qalbuma teessi tasgabbeessuuf hin siin jedhe. Jaalala akkana beektanii isin? Jaalalti tun akkana safaaxaadha? Laa jaalalte safaaxallee miti. Hayyee? Bas uummata keessa jirtu sanii hedduu takka na rifachiisee qalbuma teetiin si tasgabbeessaa jee malee waan biraati miti. Na tasgabbeessuun duba madda duba rakkoo san keessatti alhamdulillahi rabbil aalamiin maa ordii naa kanneeti namaanuu walitti deebi'ee qilleensa kana keessattuu deebi'ee ukkaamama san irraa guunan jee lammata ammaa saaretti atis qalbii na cabsite har'a. Laa qalbii sin cabsine ani. Siif gaariidha ati kana qalbii na Duba cabsuun meeqam kun. godhee naan jettan taasiftuun galgalaa ganama na dawwaltee na waywaachuu jirti meeqam hin taatu bacaalaan. Osoo nii fi bakka tana hin ga'iin dura gartee osoo nii fi. Yaani haala kanaan hangaan seenutti eega seennee gaamisaalaa wal fuunee hojii jiraannetti yoo kanaan ka seentu taate gaafa sanitti yoo na dhiiftee deemte hoo. Akkam? Akkuma kaan mana waywaachuu jirtu kanatti Hee. ilmaanuma kana acha deebisii naa jechaa miti jechuu jirti. Ilmaan dhayxee maa irraan fudhatiin duba ilmaan fuutee maan fidiin itti badala waan Natti hin kana dhiiftu ree ilmoon haaluma biraan toltiisi. Natti hin dhiiftu ree. Natti hin dhiiftu. Kana akkam. Tanuma taan irraa hamtuutiin nagan namaa deema hawaasila yaa rabbii kiyya nasiibnummaan kiyya kun maaluma yaa rabbi maalumaan sirraa balleessi. Amma akka miira biraa keessa galtuuf sitti hin himne baran jaalaa. Tasgabbaa'iiti. Mee itti ilaali itti illee itti yaadi. Akkam jechuudha itti yaadi jechuun akkam maaliin itti yaadan? Amma isitti hin deebite jechuudha ati. Akkam jeen itti deebi'a? Akkam jeen itti deebi'a? Hoo qulfii mana keetiitis kanumaami qulfiin akka itti illee Akkasiin miti ree Kalaas kalaas kaa. Laala, abbaa Isittiin si deebisaa jechuun maal jechuun fagaa osoo inni fi karaa dheeraa wajjin deemee gabaabdumatti kan ooletti. Lakki eega gartee karaa kanaan dhufte osoo karaa dheeraa wajjin hin deemin baga dhiyuma tanatti waan kana hundaa humnaan hin Lammata ta'eewu. keessaa tasgabbaa'in jee bar dura hojii haasofna. Maal hojii haasofna haasoo balleessitee bar. Haasoo itti balleessitee bar kalaas nageetta ittiin deebi'anuuyi ati ittiin hin deebisini. Caala aarseetiin jira gaa kunooti. Caalaa kol deebii taa'e haa. Eessattiin ol deebi'ee ta'a maordi? Eessattiin bakkaan itti ol deebi'ee taa'uun qaba? Kol deebii taa'e yeen tasgabbaa'in. Kol. Bakkaan itti ol deebi'ee Piraankiin taa'uun si qaba? godhu jiranii kottu. Maali piraankii? Piraankiin maali? Noo kaameeraa kol laalila. Mee kaameraa? Koo koo. Hai hai. Kaameraa kaattee wallahi akkatti fuula bareedaa kanaan si balleessa wallahi. Kaameraa dho'ifattee kan na godhu jirta? Eh? Piraankiin si godhu jira. Aboo yoo naan sirraan dalagine. Arra silaa kamiyyattiin deebi'eette piraankiidhaa siin hin jiru. Alaa xurumaa si baasa malee. Yoo naan gaatti narraa dalagine kana sirraan dalagine. Sila laangaa si godha silaa ittiin deebi'aa ijoollee tiyya keessa deebi'uu Hin dhugu guluma kee kanaa hin dhugu. Kamiyyatti.